Ani makaan koo hojjetaa misoomaa Silashii Zabaniin jedhama. Amma kana itti argamnu godina Jimmaa Aanaa Geeraa Gandaa Baraadedootti. Argamnu Maasaa Qonnaan Bulaa Obbo Aminuu Sheeshifaa akkaataa mishingaa sararaan ittiin faca'u agarsiisuuf nu hordofa. Keessanii gaarii ooltee Silashii baga nagaan nuufte fayyaadha. Mishingaa sararaan facaafnuuf booyyees baaftanii na eegdaniittu akkam xaa'oonii fi sanyiin walitti dhufee as qophaa'eera. Obbo Silashii akkuma beellama waliin qabnu sana xaa'oodhaaf sanyii qopheeffadheera. Nama na hojjetus na dhaabus qopheeffadheera. Akkumatti beellamte sarara baafadheen si eegaa jira jalqabuudha. Ijoolleellee kan isinii gargaaran akkasumas xaa'oo sanyii qopheeffataniittu amma isinifan agarsiisa. Eeyyeen akkuma jedhetti booyiif booyii gidduu seentimeetira 70 baafatanii na eeggataniittu isinillee booyii keessan akkuma jedhetti baafataniittu waan ta'eef hodhu ajandaa koo. Ishii kana manatti safaradheen dhufe seentimeetira 70 kanaan hojjattu jechuudha. Amma kanaan booda masmara kana keessatti xaa'oo keenya facaafnaa haphifneetii achi baafnee facaasnaa. Sanaan booda biyyoo kana itti deebisna. Erga biyyoo deebisne booda sanyii keenyaa hin facaafna. Biyyoo deebisuun sanyiinii fi xaa'oon akka walitti akka hin gubneef gubbaarratti hin facaafna jechuudha. Sanaan booda bifa kanaan facaaseen isinitti agarsiisaa na hordofa. Amma xaa'oo kun masmara kana keessa facaasa. Haphisee. Kana booddee xaa'oo koo sanyiinii fi xaa'oon akka waliin argine haphiseen biyyoo itti deebisa. Bifa kanaan dhaabeera. Kana booddee xaa'oo koo facaaseera. Amma sanyiin koo facaafadha. Haphiseen sarara kana keessa nama bittinneessa. Sanyii koo facaaseera waan ta'eef xaa'oof sanyii facaaseera waan ta'eef biyyoo haphiseen irratti deebisa. Bifuma kanaan ijoolleen itti deebistu jechuudha booda. Irratti wanti isiniin galle yoo jiraate naa gaafachuu dandeessu. Hojichillee gaariidha. Bareechee barumsa isaa fudheera. Garuu hojichi kun waan natti ulfaatu hin fakkaata yeroo nu baddee ilaalu. Hojichi kun yoon akkuma kanaan akkuma bittinni duriitti facaase garaagarummaa qabaa laata? Booyi baasee ka'ee yeroon xaa'oo buusee ka'ee sanyii duukaa buusu baay'ee natti ulfaata waan ta'eef yoo as na oolcha ijoollee maatii baay'ee na barbaachisa waan ta'eef maal rakkoo qaba hojichi badaa baay'ee ulfaata. Yoon akkuma duriitti shana shanuudhaan akkuma durii bittiniidhaan isa kanaadhaa yoon facaase maal qaba laata? Galatooma Abbo Aminuu. Xaa'oo yeroo bittinii facaastan sanyiinii fi xaa'oo waliin argu. Sanyii keessanis lafa hektaara tokkorraa sanyii baay'ee gadi dhangalaastu waan ta'eef otoo gara tooraatti deebistanii tooraan otoo facaastanii sanyiinii xaa'oon wal argee nyaata walirraa akka hin saamneen sanyiin keessan hin guddata. Mirti gaarii argattu. Haramaa to'achuudhaafillee masmaraan yeroo facaastan masmarri filatamaadha jechuudha. Lafa hektaara amma kanarraa oomisha kan ittiin argattan. Olaanaa argattu bittinii otoo ta'ee baay'ee gadaanaadha waan ta'eef otoo bifuma kanaan ilaaltanii yeroodha gara yerootti otoo facaastan baay'ee isiniif filatamaadha. Egaa Silashii kanaan dura akkuma jette bittinii facaafna waan ta'eef xaa'oonis sanyiinis hin qisaasamaa ture waan ta'eef amma garuu barnoota naaginitti hubaddeera. Kanaafuu siraraan facaasuun gaarii akka ta'e baradheera ittan fufee hojjedha. Daagalatoomaa Obbo Aminuu barumsa koo fudhachuu keessaniif.
dumarrati masfara keessan seera baafatanitu waan ta'eef biqilaa biqilaa gidduun sentimeetira 40 barbaachisa waan ta'eef keessaa isii huqqattee yookiin gadaana isii taate keessaa buqqistanii horii keessaniif akka kennitanuuf isiniin jedha dumarra. Akkuma ammaa agarsiisetti facaasa mishingaa kana bifuma kanaan isinis argitaniitu ijoolleen keessanis arganiiru waan ta'eef bifuma kanaan facaastanii akka xumurtanuuf isiniin jedha maatii keessanii waliin hundinuu. Galatoomii filashi barumsa dinaa agenite hojiirra oolcha guddaa galatoom. Galatooma abbaa miinuu rabbi sinaa gargaaru jabaadha. Daawwattoota keenya hojiin facaasa mishingaa bifa kana fakkaata. Asirratti lafa hektaara tokkoof sanyii kiloogiraama 10 haga 12 fayyadamna. Akkasumas xaa'oo NPS kumtaala 1 fayyadamna. Yuuriyaas akkasumas kumtaala 1 fayyadamna. Yuuriyaa marsaa 1ffaa guyyaa 35 haga 38 ti kennina. Sanaan booda erga kana goone booda yeroo daraaru gahu daraara sanarratti marsa isa 2ffaa ni kennina. Kanuma haalli ittiin oomisha bifa kanaan yoo hojjanne oomishaaf oomishtummaa keenya dachaan ni daballa waan ta'eef bifa kanaan hordoftanii akka hojjettanuuf isiniin jedha guddaa galatooma. Dhala ajandaa keessa.